Mootummaan naannoo Oromiyaa birrii 200,000 artist Nuhoo Goobanaa akka itti yaalamuu farjoomee jira. Oromoon artist Nuhoo Goobanaa deeggaruu akka qabus dhaamameera. Mirkanaa Taaddasee gabaasa dabalataa qaba. Artisti Nuhoo Goobanaa artistoota cuuccaaf cunqursaa uummata Oromoo irra ga'aa ture aartiidhaan addunyaatti mul'isanii falmachaa turan keessaa adda durummaadhaan eerama. Artistiin kun garbummaaf harka kennuu diduun biyya hambaatti qabsoo uummata Oromoo weelluudhaan finiinsaa ture. Jireenya isaa guutuus nama uummata Oromoof jiraatedha. Uummata Oromoo birattis jaalalaaf kabaja guddaa qaba. Sirboota qabsoo, jaalalaa, tokkummaa, hariiroo hawaasummaaf kan kana fakkaatan weellisuunis beekama. Artisti Nuhoo Goobanaa. Yeroo ammaa kana dhibeessa mudateen ciisee humna isaan ol waan ta'eef deeggarsa uummata isaa barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa kana duras artisti Nuhoo jajjabeessuun deeggaraa tureera. Amma immoo dhibeessa quunname kana akka ittiin yaalamuuf birrii 200,000 kenneefii jira. Hoogganaan biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Admaasuu Daamxoo mootummaan naannoo Oromiyaa deeggarsa artisti Nuhoo Goobanaaf taasisu cimsee kan itti fufu ta'uu ibsanii uummanni Oromoos deeggaruu akka qaban waamicha dhiyeessan. Nuhoo gaachana qabsoo bilisummaa uummata Oromooti. Har'a Nuhoon fayyaan qabamus. Hojii isaa qalee Oromoon bikkaarra ga'eef bu'uura gumaacha guddaa nama gumaache dhukkubsachuun waanuma jiraati. Rabbi haa fi jennaani akka mootummaa naannoo Oromiyaatti karaa kamiinuu isa cinaan dhaabbanna. Manni Oromootis hayyoonni, beeyitoonni, artiistoonni Oromoodha. Gaachana keenyaan akka dhaabbattan waamicha dabarsuu barbaanna. Artisti Mohaammad Ahmad uummanni Oromoo artisti Nuhoo Goobanaa deeggaruu qabu jedhan. Oromoo jaalachuun har'aan tana Oromiyaa afaaniin jechuudha miti. Goota akkana gargaaruu, rakkoo jiru wajjin hiikkachuu, furmaata kennuu, waan qabnu wal bira dhaabbachuudha. Kanaaf hundi keenya, uummata keenya artistii Nuhoo Goobanaadha. Ka guyyaa dukkanaa san nu mul'ise. Ka waan namni jechuu itti sodaatu ifatti bahee waa'ee mirga Oromoo, waa'ee bilisummaa Oromoo, miidhama Oromoodha addunyaarra deeme nama agarsiise. Nama osoo waa argachuu danda'u biyya alaa jiraate, Kaanaadaa jiraate, Ameerikaa jiraate hojjatee maallaqa argachuudhaas osoo danda'u, osoo immoo bilisummaa Oromootiyyee gamaa gamana deemu nama rakkoon kun mudattee hundinuu inni kun haqa nurraa qabaati akka bira dhaabbannuun isinitti dhaammadha. Namni gaafa lubbuun darbu waliif bo'uu caala yeroo lubbuun jiran wal gargaaruuf wal cina dhaabbachuun aadaadha. Maatiin artisti Nuhoo Goobanaas uummanni Oromoo isaan cina dhaabbachuun deeggarsa barbaachisaa akka taasisuuf waamicha taasisaniiru.